Naan na bira dhufuu sana sanitti wanti jiru. Namni kamuu waan akkasii waan jaa. Wallaahi billaahi hin jenne narra keessan. Egaa hashamaa harka fuunee hordoftootaa fi daawwattoota chaanaala Huusee Vaayinii har'aan tana egaa piraankii saahiba keenya tokko irra dalagu yaanaa anaa fi firoomsaan jeetti jechuudha. Hanqadhuma piraankiitti nu wajjin tura. Piraankii kana keessatti miirri Adinaan yookiin saahiba keenya Adinaan irra jiru maal fakkaataan hanqadhuma piraankiitti nu wajjin turtii gaarii. Duraati. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota fi daawwattoota chaanaala Huusee Vaayinii Adinaan mana isaaniitti dhabneeti karaa mana Nuuraa fa'aa gayyaa'u jirra. Nuuraa saahiba keenya jechuudha. Mana isaaniitti gayyaa'u jirra. Hanqanuma piraankiitti nu wajjin turtii gaarii. Piraankiin har'aa kun nu milkaa'a. Shakkii takka illee hin qabu. Hanqanuma piraankiitti nu wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Viidiyoo keenya like, subscribe gochuun dagatinaa isiniin jenna. Amma gaa karaa yaa'u jirra waan taaneef jecha hanqa piraankii walitti deebinutti nageettiin isiniin jaa baay'ee. Egaa amma Adinaaniin piraankii akkam irratti dalaguu yaana seetan osoo guyyuu si bira yaa oollu si bira yaa oollu si salachaanee na salachaanee jettee xayyaaraan guyyuu na bira dhufaan oolinaadhaa isin dadhabee akkanaa minaamin jennee waan akkana kanaan afaan rakkaafne piraankii ajaa'ibaa irra daleena gabaabbatus gaa miira namni daqiiqaa hanqa san keessatti miira isa mul'atu nama gammachiisa. Piraankii. Waan naan jette yaadatu. Mee maal jettu? Eenyu yoo Xayyaara akkana hin biyya. Arraan kanaan dhufnu osoo hin beekaa dhufne. Eh? Beekaa Duwwaa kam siin jedhe? Eeganaa akkasii Eh? Yeroo ni beektama. Wallaahi billaahi hin jirtu tun garuu Ifa ni beekanii yaada kana akka yaaddannee jira. Duraa dura. Garuu yaada kana wallaahi billaahi jijjiiruuf yaadin ni godha garuu. Akkam jijjiiruu irratti hin taane sanii makaa. Yaadin hamaa akkanaan moo. An garuu akka mataa kiyyaatti. Bakka walumaa dhufnanii si fa'a. Wallaahi. Eega dhugumaan akkas taate walumaa si bira hin dhufne. Ana kana duba an jechuun. Xayyaarri jettee hanga xayyaara. Wallaahi billaahi rabbi keessa. Amma hin qoqqoofne gaafa nama jettee. Wallaahi amma dhugumaan immoo jiraatu. Amma hin tuttaa hundi bira yaa dhufne. Hin jenne haa jiraatu. Dhufuu miti haa dura. Naan na bira dhufuu sana haala sanitti wanti jiru. Ni aadaa beekee namni Waan barbaadu yaa sin dhibdu waan barbaadu. Wahii jettee bara wayii aadaas. Amma wallaahi billaahi hin jenne. Adinaan Abdulaan Fariyyaa. Wallaahi billaahi afaan baafadhee moo. Wallaahi laazim. Garuu haa keessa kan jirtu ma jira. Agartee? Maal beer awwaan waan jiruuf tana na biyya Waan jettu waan Maali? jettu. Eh? Oomu biyya irra dhufu jiru jetta malee waan biraas hin jettu. Waan biyya si jira. Awwa yaa akhi maal ba? Yaanni kana yaanni xiqqaa argana. Gisee biraa dubbachuun barbaadu jira. Ana amma akkuma dhabdan jettu haala biraas hin deebi'u deema. Tan maal dubbanna nu gaawwa jiru. Ani jenne isaa kana wallaahi billaahi. Garuu wayii ta'an. Garuu niin jaallee jee jaallee. Namni akkamitti waan akkasii nama. Awwii kijiba xayyaarri kijiba. Namni kamuu waan akkasii waan jaa. Wallaahi billaahi hin jenne tana narra keessan. Hatta. Eh wallaahi laazim. Waraabbi silkii seelaa waraabbii jira. Fidimmoo wallaahi laazim fidi. Fidimmoo. Arra waa dawran Wallaahi laazim fidi. Bilbilaa silkii jalaa waraabbii inni kasbi hungaa kalee biyya jira. Eh amma fidin jee wallaahi laazim akkasii nama keessa. Yoo sagaleen ta'uu isaa taatee yaa. Wallaahi laazim hin jenne. Amma kijiba. Bakka Achi kan sagalee Akkasirratti. biraa beekee maal. Sagalee silaas timtee malee isa biraa ittiin beeknu haa duraan kan inni amanu. Itti mani yoo nan jee wallaahi. Silkii kana keessa jiru. Amanuu diddee maal? Tapha jirti. Amanuu diddee. Jechuun fa'a. Wallaahi billaahi hin jenne. Amanuu wallahi. Maal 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 maal. Akkasumatti bani. Biraa. Yoo mul'ate garuu. Waraabu jira viidiyoo kana jira. Yoo mul'ate yoo mul'ate. Bakka firaanki sirraa dalee irra. Dhiifama godhi gadi lakkisa. Yoo godhamma. Eh? Isinis oo baar dhiifama bakka soorii nuuraatis. Firaanki hooma jira atis kan jira jirtaa mirefatte haa gisee jarree isaa guyii jimmataatiin dubbiin nu seene jettanii. Dhiifama.